Akkam jirtu maatiiwwan Yeellaa Akaadaamii barumsa keenya irraan immoo kan qabannee dhufne qubeewwan dachaa afaan Oromoo kan ilaallu ta'a. Qubeewwan dachaa fakkeenya wajjin ni ilaalla jechoota ijaaruudhaan akkamitti dubbifamuu danda'u sagalee afaan Oromoo sagalee suudhaan yookiin immoo sagalee qubee dubbachistuu shaanan akkamitti dubbifamu kan jedhu tokko tokko ni ilaalla jechuudha. Kanaaf yeroo baay'ee maal goona qubee qeenxee erga adda baasnee booda gara qubee dachaa yeroo deemnu yeroo baay'ee nama rakkisu dubbisuuf ta'ee barreessuuf ta'ee nama rakkisu waan ta'eef har'a lammaffaa akka isin hin rakkanne akkasumas yeroo barreessitanii ta'e yeroo dubbistanii sirriitti adda baastanii dubbisuu akka dandeessanii fakkeenya wajjin isinii qabadhee dhufeera jechuudha. Viidiyoo kana ammaadhuma ilaaltaninnaan qubee dachaa sirriitti beekuu dandeessu jechuudha, sirriitti baruu dandeessu. Kanaaf ammaadhumaatti viidiyoo kana ilaaluu irraanfatina. Namoonni chaanaalii kana haaraa taatan immoo chaanaalii kana subscribe gochuu irraanfatina. Namoonni baay'ee kan chaanaalii kana ilaalaa jirtaniitu subscribe hin godhin ilaalaa jirtu. Subscribe yeroo gootanii wanna isin irraa hir'isu hin jiru, garuu nuuf nu jabeessaa nu fayyada waan ta'eef subscribe gochuu irraanfatina isiniin jenna. Kan biraa immoo viidiyoo kana jalqabu keessan dura laayikii godha. Kanaaf amma namoonni karaa keessaan barachuu barbaadan Amaaraffaa, Ingiliffaa akkasumas afaan Oromoo herreega dabalatee warra barachuu barbaadan karaa bilbila viidiyoo kana irratti mul'atu karaa Imoon, WhatsAppii akkasumas Telegiraamiin nu argachuu dandeessu. Amma kallattiidhaan gara barumsa keenyaa ni deemna jechuudha. Akkuma argitanii jalqaba irratti qubee afaan Oromoo qubee dachaa meeqa qaba? Qubee dachaa 7 qaba. 7 keessaa 5 afaan Oromoo keessatti itti fayyadamnudha. Garuu qubeen dachaa 2 qubee ergifannoodha jechuudha. Kanaaf kan nu ilaallu har'a xiyyeeffannoo goonee baay'inaan qubee dachaa 5 afaan Oromoo yeroo baay'ee jecha afaan Oromoo keessatti fayyadamnuu fi barreessullee dubbisutti fayyadamnu sana isinii qabadheen dhufeera jechuudha. Amma qubee dachaa isa jalqabaa ilaalla. Qubee dachaa inni jalqabaa akkuma argitanii caa fi haa walitti yeroo dhufu chaa jennee dubbisna. Maal jenna? Chaa jenna. Chaa jechuu fi qubeen dubbachistuu yeroo jijjiramaa deemtu sagaleen illee jijjiramaa deema jechuudha. Kanaaf asii maal jennee dubbisna? Chaa. Chaa jenna. Asii chee. Asimmoo chii. Maaliif dubbachistuun i waan taateef chii jenna. Asiin immoo dubbachistuu oodha. Kanaaf choo jenna. O waan taateef choo jenna. Asiin dubbachistu kan jirtu maali? Uudha. Kanaaf chuu jenna. Chuu. Kanaaf yeroo hundumaa yeroo dubbistanii maal ilaaluu qabdu? Dubbachistuun fuuldura jirtu maalidha? Sagalee akkamii qabdi kan jedhu sirriitti adda baasuu qabnu. Irra deebinee takka dubbisna. Chaa, chee, chii, choo, chuu. Kanaaf jecha ijaarra yeroo ilaallu maal ta'a jechuudhaas chaa. Chaa, chaappaa ta'a jechuudha. Asii chaayinaa. Chaayinaa jenna. Asii chaa immoo gama kanaan jira, gara dhumarra jirti. Kanaaf naachaa. Asii immoo chaa ammas asirra jirti. Chaa. Kanaaf bachaa jenna jechuudha. Sagalee itti aanee jirtu cheedha. Chee. Kanaaf asii cheen jirti. Dachee. Asii immoo fiichee. Asii galchee. Cheen dhumarratti jirti. Chee. Asii liichee jenna. Kanaaf sagalee asirra jiru cheedha jechuudha. Taanee kan jiru maali? Qubeen dubbachiistu keenya chi jenna. Maaliif i waan taateef chi jennee dubbisna. Kanaaf achii. Chiin kun dhumarra jirti. Duuchii. Asiis duuchii. As immoo guuchii jenna. Asii jeechii. Maaliif dhumarra chiitu jira waan ta'eef jechuudha.
Sagalee itti aanee jiru maali? Choodha. Choo. Kanaaf choo waan ta'eef asii choo dhumarratti jira. Jecha kana keessatti dhumarratti choon jira. Kanaaf bochoo. Bochoo jenna. Asii gochoo. Gochoo jenna. Asii namichoo. Namichoo jenna. Asii immoo garbichoo. Garbichoo jenna jechuudha. Itti aanee kan jiruun qubee dubbachistuun chuudha. Maaliif dubbachistuun dhumarra jirtu u waan taateef chuu jira. Kanaaf asii baachuu jenna. Baachuu. Asii laachuu. Laachuu. Asii chuun dhumarratti akkuma argitanii chuun kan jirtu dhumarrattidhas. Halluu ishee kana wajjin wal fakkaataadha. Kanaaf asii immoo gammachuu. Gammachuu. Gammachuu jenna. Asii galchuu. Galchuu. Kanaaf haala kanaan sagalee qubee dachaa chaa qubee dubbachuu sana haala kanaan dubbisuu dandeenya jechuudha. Qubee dachaa inni lammaffaa jiru daa fi haa wal faana yeroo dhufanii daa fi haa wal faana yeroo dhufanii maal jennee dubbisna? Dhaa jennee dubbisna. Maal jenna? Dhaa jennee dubbisna jechuudha. Kanaaf dhaa jenna asitti. Dhaa. Asii dubbachistu eedha. Asii iin jirti. Asii oo. Asii immoo uu. Kanaaf dubbachistuun jijjiirama yeroo deemtu sagaleen illee jijjiirama dhufaa jechuudha. Waliin jijjiirama deema. Kanaaf asii dhaa, dhaa, dhee, dhee, dhii, dhii, dhoo, dhoo, dhuu, dhuu. Takka irra deebina. Dhaa, dhee, dhii, dhoo, dhuu. Dhuu jenna jechuudha. Kanaaf dhabee jenna. Kun jalqabarraa dhaan jirti. Dhabee jenna. As immoo dhaaluu. Dhaaluu. Dhagaa. Dhagaa. Asii dhadhaa. Dhadhaa jenna jechuudha. Sagalee itti aanee jiru dheedha. Dhee. Kanaaf dheeraa. Dheeraa. Dheedhii. Dheedhii. Fedhee. Fedhee. Gadhee. Gadhee jenna jechuudha. Sagalee itti aanee jirtu maalidha? Dhiidha. Dhii. Dhiigaa. Dhiigaa. Dhiira. Dhiira jenna. Achi immoo dhiinaasii dhumarra achi jirti. Hidhii. Hidhii. Dhii dhumarra jirti. Daadhii. Daadhii jenna jechuudha. Sagalee itti aanee jiru qubee dubbachitu oo wajjin dubbifamu dhoo jenna. Dhoo. Kanaaf dhooqaa. Dhooqaa. Dhorkuu. Dhorkuu. Kanaaf as immoo dhoon dhumarratti jirti. Asirra jalqabaa turre asiin dhumarra jirti jechuudha. Kanaaf haadhoo. Haadhoo. Asii badhoo. Badhoo jennee haala kanaan dubbisuu dandeenya jechuudha. Itti aanee kan jiru maali? Dhuudha. Dhuu. Qubee dubbachistu uu waan taateef dhuu jennee dubbisna. Kanaaf dhuuma. Dhuuma jenna. Dhuugaa jenna. Dhuugaa jenna. Dhuunfaa jenna. Dhuunfaa. As immoo dhuun dhumarra jirti. Fedhuu. Fedhuu. Haala kanaan
dubbisuu dandeenya jechuudha. Kanaaf ittaaneen jiru qubee dachaan inni sadaffaa naaf yaa yeroo wal faana dhufu nyaa jennee dubbisna. Nyaa. Kanaaf sagalee dubbachistuu shaanaan yeroo dubbifamu nyaa, nyee, asii nyiin naafteetti qubee nyiidhaan jalqaba waan hin jirreef asitti galchine. Kanaaf nyaa, nyee, nyoo, nyuu. Irra deebina takka nyaa, nyee, nyoo, nyuu. Kanaaf asii nyaa jalqabarra jira nyaata, nyaa, nyaara, nyaara. Nyaa asii dhumarra jira mere nyaa dhumarra jira. Kanaaf beenya jenna. Asii fuunyaan jenna jechuudha. Taanee kan jiru maali? Nyeedha. Nyee. Kanaaf nyee asii dhumarra jirti. Nyaanyee jenna. Asii nyee. Fuunyee. Nyeen dhumarra jirti. Fuunyee jennee dubbisna. Taanee kan jiru geedha. Geenyee jenna. Achi taanee kan jirtu teenyee. Nyeen dhumarra jirti. Teenyee jedha jechuudha. Taanee jiru qubee dubbachistuu o wajjin yeroo dhufu nyoo waan ta'eef nyoo jennee dubbisna. Kanaaf fuunyoo jenna. Achi taanee baanyoo jenna jechuudha. Nyoon dhumarra jira waan ta'eef baanyoo jenna. Achi qonyoo jenna. Taanee kan jiru immoo qonyoo jennee haala kanaan dubbisuu dandeenya. Achi dhumarratti qubee dubbachistuu u wajjin yeroo dhufu nyuu jenneetu dubbisna. Nyuu. Kanaaf nyuu asii dhumarratti nyuutu jira. Eenyuu jenna jechuudha. Eenyuu. Taanee immoo teenyuu jenna jechuudha. Asiis dhumarra jira waan ta'eef teenyuu jedha jechuudha. Taanee qubeen dubbachistuu inni afuraffaa phaa fi haa yeroo wal faana dhufu phaa jenna. Phaa jenna jechuudha. Phaa. Kanaaf yeroo qubee dubbachistuu shanan wajjin yeroo dubbisnu phaa, phee, phii, phoo, phuu. Irra deebina takka phaa, phee, phii, phoo, phuu jenna. Kanaaf yeroo jecha itti ijaarru phaan asirraa dhumarra jiru. Phaan akkuma argitanii dhumarratti jira qubeen phaa. Kanaaf phaa, buuphaa jenna. Buuphaa. Phaa, cuuphaa jenna. Phaa, riiphaa. Asii phaa ammas taphaa jenna. Taphaa jenna jechuudha. Taanee kan jiru pheedha. Phee asii phees dhumarra jirti. Qubeen phee dhumarra kan jiran asiis giiphee jenna. Giiphee. Asii haphee. Asii kophee. Asii immoo laphee jenna. Laphee. Taanee kan jiru qubeen dubbachistuu keenya i'dha. Achi qubee dubbachistuu i wajjin yeroo dubbifamu phii ta'a. Phii. Kanaaf asii phii, qophii jenna jechuudha. Qophii. Taanee kan jiru qubeen dubbachistuu keenya o waan ta'eef phoo jennee dubbisna. Phoo. Kanaaf diiphoo jenna. Diiphoo. Asii immoo hiiphoo. Kanaaf phoon kan jiran dhumarratti jechuudha. Taanee kan jiru qubee dubbachistuu u wajjin yeroo dubbifamu phuu jenna.
Puu. Kanaaf asirraa akkuma argitanii dhumarratti kan jiru jechuun puun dhumarra jira. Sagaleen puun dhumarra jira. Kanaaf suphuu jenna. Suphuu. Asii puu. Walitti dubbisnu saphapuu. Saphapuu. Saphapuu jenna jechuudha. Haala kanaan dubbisuu dandeenya jechuudha. Inni qubeen dubbifama afaan Oromoo, qubeen dachaa afaan Oromoo. Inni shanaffaan maalidha? Shaadha. Shaadha. Shaa maaliif qubee saa fi haa wal faana akkana dhufanii shaa jennee dubbisna. Shaan qubee dubbachistuu shanan yeroo wajjin dhufu akkamitti dubbifama? Inni dubbisna. Shaa, shee, shii, shoo, shuu. Takka irra deebina. Shaa, shee, shii, shoo, shuu. Kanaaf shaadhaan yeroo jecha ijaarru shaa, shaa, shaa kunoo jalqabarra shan, shan jenna. Asii shaa, shaamaa, shaamaa jenna. Asitti immoo shaa, shakuu, shakuu jenna jechuudha. Itti aanee kan jiru sheedha. Qubee dubbachistu ee wajjin yeroo dubbifamu sheedha. Shee jirti asii sheen dhumarra jirti. Iidha kun qubee guddaa iidha. Ishee jenna. Ishee. Asimmoo sheen jalqabarra jirti miti. Sheekuu, sheekoo jenna. Sheekuu tun ta'in sheekoo, sheekoo jenna jechuudha. Itti aanee kan jiru maali? Qubeen dubbachistuu keenya iidha. Kanaaf ii wajjin yeroo dubbifamu shii jenna. Shii. Kanaaf shiin asii jalqabarra dhuftee jirti. Shii, shiira, shiira jenna. Asiis shiin jalqabarra jirti. Shii, shiboo, shiboo jenna. Asii shiin dhumarra jirti argitanii? Shiin dhumarra jirti. Shaa, shii, shaashii jennee haala kanaan dubbisuu dandeenya jechuudha. Qubeen dubbachistuu taatee jirtu oo waan taateef shoo ta'a. Shoo. Kanaaf shoon asii jalqabarra jirti. Jecha kana keessatti jalqabarra shoon jirti. Shooraa, shooraa jennee haala kanaan dubbisna. Asiis shoon jirti. Shoonee jechuu dandeenya. Shoonee. Asiis shoon jalqabarra jirti. Maal jechuu dandeenya? Shoonkooraa, shoonkooraa jechuu dandeenya. Asiin shoommoo dhumarra jirti. Shoo, buushoo, buushoo jennee haala kanaan dubbisuu dandeenya jechuudha. Inni qubee dubbachistu shanaffaan uu waan taateef shuu jennee dubbisna. Shuu. Kanaaf shubbisa, shubbisa jenna. Shuun kunuu jalqabarra shubbisa. Itti aanee kan jiru shukkunuu, shuu, shukkunuu jechuu dandeenya. Itti aanee kan jiru shuun kunuu asii jalqabarra jirti. Shurrubbaa, shurrubbaa jechuu dandeenya. Asii immoo shuun dhumarra jirti. Aashuu jenna. Aashuu jedhama jedhamee aashuu jenna. Aashuu, shuu dhumarra jirti jechuudha. Haala kanaan qubee dubbachistuu adda baastanii qubeen dubbachistuu qubee dachaan qubee dubbachistuu wajjin yeroo dubbifamu haala kanaan akka dubbifamu beekuun barbaachisaadha jechuudha. Kanaaf viidiyoo kanaan madhumaatti ilaaltanii jedhee abdiin qaba. Yoo deddeebitanii ilaaltanii qubee dachaa haala salphaan qabachuu dandeessu jechuudha. Namoonni afaan Oromoo, Amaaraffaa, Ingiliffaa akkasumas herreega dabalatee jalqabaa kaastanii waan barbaachisu dubbisuuf barreessuuf sirriitti warra baruu barbaadan karaa onlaayinaan bakkuma jirtanii teessanii barachuuf bilbilli keenya viidiyoo kanarra jiruun karaa immoo waatsaappii akkasumas telegiraamiidhaan bilbiltanii nu argachuu dandeessu. Kanaaf barumsi keenya har'aa kanaaf akkaataa barumsa baruun ammaa walitti deebinu nagaan tura.